Konkolaataan gaafa jalqabaa 2 miliyoona jedhan qaranni ittiin galu. Osoo 2 miliyoona san barbaadan, anillee yoo yaadattan ta'e dubbadhee ture waggaa dura akka konkolaataan biyyatti galuuf live makarra dubbadhee ture. Silaa TikTokii waa save hin godhu malee. Post illee godhee ture. Postii kiyya ol baasa booda. Isinii galee? Osoo miliyoona san har'a boru iftaani jedhan, ilaa namni dhuunfallee Ameerikaa kanarraa uf qabee beellaman, osoo birriin bakka tokko hin gahin mootummaan Itoophiyaa karaa cufe. Maal ka jedhuun, konkolaataan nama dhuunfaa ka elektirikaan deemu yoo ta'e malee ka gaazaa biyyatti galuu hin danda'amu jedhee mootummaan karaa cufe. Kana sodda karaa cufe. هذا مشكلة منين؟ من አራት ኪሎ soddaan rakkoo qaba jechuudha. Soddaan rakkoo qabu. Tawfiiqii VIP hin deema, akka sheekonni kenna. VIP hin deemneef karaa cufe jechuudha. Soddaa kana wal gaafanna, soddaan sodaadha. Waan inni sheekota kennatti ka ijoolleen Oromoo bitteef karaa cufeef wal gaafanna san. Sun dhimma soddaati. Soddaan sodaadha. Sana anaaf Abiyyitu keessaa wal gaafata. Anaaf Abiyyi keessaa wal gaafata. Bira dabra. Bira dabra, ana keessa wal gaafata. Karaa cufe. Osoo beellaman beellaman karaa cufame. Erga karaan cufame konkolaataa kaarabaa malee konkolaataan bira hin galu jedhame, furmaanni jiru maalinni konkolaataan gurguramuu qaba jechuudha. Konkolaataan barri 2020 irratti bahuuf jala gahe, konkolaataan dhiyoo kana torbaan 2-3 dura meeqatti gurgurame? Konkolaataan riyaala 100,000 bitame riyaala 61,000tti gurgurame jechuudha. Riyaalli 61,000 birrii Itoophiyaa meeqa ta'a? Birrii 1,800,000 ta'a jedhan. An sharafa Su'uudiin jiru kan beeku isintu beeka. Birrii Itoophiyaatti jijjiira. 1,800,000, 900,000tu lafa jira jechuudha birrii. Birriin haa galuuf hin gurguramellee xiqqoo lafa jira. Wanni 2 miliyoona akkasii kun lafa jira. Amma nabii keenya dubbiin teessan maami oofti jennaan takkutti dhiifnee ta dhuftuuf yaannaa jedhan. Ustaaz Ibsaa hin jaalattanii? Hin jaalattanii? Akka isaan miilan hin deemne barbaaddanii? Wallaahi abbaan feetan ustaaz Ibsaatti bilbilaa gaafadha. Koree ijoollee Harargeetti bilbilaa gaafadha. Dubbiin kun soba yoo ta'e nan amanina amma booda. Wallaahi hundi keessan follow narraa gaafadha. Ani osoo qiyaamaa rabbiituun gadi buute ittiin qabu asin qabu nama arrasa malee hin sobu'an. Abbaan feetan deemaa ustaaz Ibsaa gaafadha. Abbaan feetan deemaa koree ijoollee Harargee gaafadha. Dubbiin kana. Konkolaataan jalqaba birriin ittiin galtutu walitti hin guuramini, lammata mootu erga birriin xiqqoo walitti guuramtee kaate konkolaataa gaazaa malee konkolaataan biraa akka biyya, konkolaataa elektirikaa malee konkolaataan gaazaa akka biyya hin galle ka karaa cufe mootummaa Itoophiyaati. Kanaafuu uummanni waan godhu tokko hin qabu jechuudha. Amma maaltu furmaata? Furmaanni maali? Furmaanni birrii konkolaataa ijoollee Harargee kanarratti konkolaataa ijoolleen Harargee bitte, konkolaataa itti gurgurame birrii 1,800,000 lafa jiru kanarratti birrii san kara biyyaa erganii akka waan konkolaataan ijoolleen Harargee bitte lafa jirutti ummanni Sikkoo Mandootiif ummanni birallee abbaan barbaade birrii irratti dabalee 5 miliyoonaan konkolaataa bareedaa jira jedhan, 5 miliyoonaan konkolaataa bituudha isinii taya. Arree fi kana ustaad Ibsaa dawwalee iccitii waan namni naan jedhe illee dubbachuu hin jaaladhu, namallee waraabuwan. Wallaahi, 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 kakadhe sitti makuna, rabbi kaatimaa na haa jallisu waan naan jedhe. Ani ummata kiyya, ummata kiyya, ummata irraa dhaladhe, ummata Oromoo, ummata Islaamaa, kennan isaan naa kennan yoo konkolaataa sun gurguramtellee rabbiin naa risqini an birrii san gimmaasha ummata Harargee karakkate kennet, gimmaasha ummata shirkaa karakkate addaan hiree miiluma tiyyaan deema. Duraanuu hin qabu, nama yoo osoo qabu dhabetu rifata malee wanni natti dhagamu hin jiru. Kana yaadee naan jedhe. Saniyyuu miti jedhe, ijoolleen keenna ka Arsiitiif Harargee osoo asirraa wal arrabsan ijoolleen kiristaanaa keessan dhufanii naan jedhe. Wallaahi afaan ofiitiin keessan dhufanii ati heeyyamamaadha, nutu konkolaataa sii bitaa naan jedhan jedhe. Hin saalfadhe jedhe. Ana ajandaa haa ta'uuf hin maxxansinee jedhe, waan san postiin goone jedhe. Konkolaataallee barbaadee miti jedhan. Bakka deemu hundatti, gizee daawwaaf deemu, gizee biyya namaa deemu, konkolaataan uummanni sii bite meeti, konkolaataan sii binne meeti, konkolaataan ijoollee Harargee sii binne meeti? Meeti yani eengadduma kana bakka hajjiitti dirree Arafaa silaa namni Rabbiin kadhatutti, namni dilii dalaga Rabbiin kadhatutti, ana ummanni nagaa na gaafatee ka'e. Konkolaataan ijoolleen Harargee sii binne meeti jedheen namni na gaafata. Taa'uuf ka'uu dadhabe, bayuuf galuu dadhabe. Wanni kun kenna hawaasni naa kenne, hawaasni guddaan kun naa kenne. Kanaaf ofirraa dubbadhe malee ani konkolaataan barbaadu jedhe. Miila Rabbiin kiyya naa kenneen deemaa ture, miila kiyyaan deema. Duraanillee konkolaataan qabu, maaltu narraa hidhate? Hin barbaadule. Duraanillee naa bitaa hin jenne. Rabbi isaa naa kabaju mootu siif malee naa kennan. Rabbi naan hirree gurguradhe galchuu dadhabe, hin barbaadu jedhe. Wallaahi, wallaahi, kun yeroo jalqabaatiif har'a bilbilee. Har'a wajji guyyaa 2 qofa walii bilbile jechuudha. Gaafdhaa waa'ee galchuutiif walii bilbilee haa ta'u hin beeku, har'a guyyaa jalqabaati lammataa jechuudha ibsa. Amma uummata kiyya, ijoollee warri bittaniif illee galatooma. Warri mootu guruppii ijaartanii Baale haga Booletitti Ameerikarrallee garee hidhattanii galchuuf xaarii gootanii birriin 2 miliyoona sun isinii guutuu dide, warri kumaa fi birrii 154,000 ergitanillee odeeffannoon nu gaheera, galatooma. Warri 300,000 walitti qabdanillee galatooma. Warri kophaa kee Ameerikarraa hin galche jettee ilaa riyaala 4,000 Su'uuditti ergitellee galatoome. Hunda keessanuu odeeffannoo qabatamaa irra geennee dubbataarra jechuudha. Akka dooktorii hawaasa kanaa baratee tokkotti.